Isi sayinuu isa wayroo biraa sitti hima mana yaalaa gaafa geessinuu sitti hima amma anumaaf jedhii too dhiifama jedhiin bannaatin araaramiini arabalazaa of ajjees amma ishii biratti waa'ee dhibeen kaasinii gaaf tokko qophaa ishii waamtee maal akka taateen gaafattaa har'a garuu garaan akkaatiin araaramaa baqa anumaaf jettee please jaaladha amma Roza waan jirutti mee jira har'a araaramaa guyyaa sadi booda ol qaxaraatoo waliin haasaasaidha amma kaatoo afuu waliin jedha ana jedhan inni kan araarsu qabu gosh jaalatu guyyaa nyaata booda walumaan haasoftu amma araaramtanii afoo sinjee gaafa barbaadde bilbilii tottaasa እሺ ይፈም ወላሂ አፎይን አላ በቃ ይፈም ሳይድ ኢማን ሲያማ ጅርቲ ሳይድ ወረከቱ ዋን በርባደ ወንት ይዲ ኢማን ሲያማ ጅርቲ ሳይድ ዋን በርባደ ሳይድ ኢማን ሲያማ ጅርቲ ሳይድ ማ ያይ ኢማን ሲያማ ጅርቲ ሲበቃ gaafuma takkaan akkanatti irratti maramtaay xiqqoo koraa jedhi malee dhiirri isaa akkana hojjetu hin jaalatu. Sayid akkanatti loolee kadeeme kana ani amansiise waan jiru haasofne amma anaafsi waan jiru haasofne Sayid fidee walitti ansibbida si araarsa. Ani amma asirraa maalan barbaade amma miliyoonni lamaan sun hin jirti. Hanga wayiinuma jira xiqqoon jira. Ati garuu maallaqa kana hunda akkamitti si kennuu dandeerosa? Jechuun sargii godhannaa sargii kennaaf hinnaan jee guyyaa aruuza hennaatiif waa hedduun godhannaa biyya keetti sanitti ittiin deemnaa inni balleessa jedhee natti achi erge. Miti? Maka ati maallaqa miliyoona san maran balleessine ka? Haga wayiinuma jira hin jira. Jira maallaqni? Hin jira maallaqni. Ani beektaani nama xiqqimii jaalatu miti ani wanni qusee kana nama jaalatu miti beektaa miti ani ati Sayid wajjin araaramte jechuun Sayid jiruu isaan jijjiirtaa atis jiruun kee jijjiira dhugaalee ani kanaaf baqa waan hundumarra jechuudhaan jechuun anaaf inni yoo atta waan biraa jechuun illee akkuma isin qaba garuu ammoo tu'an isaanuu walitti araaramee jechuun nama na bira dhaabbatu nama na gargaaru akka nama jechuun isa malee homaan qabu isin jedhama orga gaafa isaadhaan wal dhabe wanni kiyya hundi baqa naalaa baduu jira si galee baqa isa hoo rakkadhe namatti himadhuun qabu yoon waan akkana godhadhe waan akkana namaan naa godha jechuun hin danda'u hundumaa isattu naaf beeka waan ta'eef kanaamanna akkuma barbaade ta'e baqa isa araaramuu fedhaan si galee. Argitee miti intalli tana fakkaatu intalli si fakkaatu jaarsa akka Sayid argachuu qaba. Sayid irraa adda baate jechuun immoo namni si araarsu hin jiru ana malee. Nayyuu haa fuudhuu haa baatu. Anumatti nagumaa Roza akkam fayyuma naan jee bilbiluma na jalaa kaasee naan haasa'u bakka akkuma duraanitti. Osoo ani jiraachuu baate garuu na araaramtan beektaa miti? Hedduu takka galatoom. Amma ishiisin jechuun Sayid baraana baay'ee na kabaja baay'ee na jaalata. Bakka wanni ani jedhaan hin fudhata Sayid. Sun bartuun fuunyaa mureen bartuun jettee asumatti xaaxaaxaa jeetii malee. Akka isin siiriyees taatu argitu namni yeroo. Hin jaalatu bar. Inni baraanuma aarsuuf malee hin jaalatu bar ishee. Jaalatu ijaanuu silaalu jirani. Indee anuma lalaan argitee miti? Jaalala keetti jira. Garuu amma ni ilaal ani akkuma isin jettaan si miidhulleen barbaadu. Ani ka amma osoo miliyoonni lama jiraate tokko fudhannaayu. Maaliidhaaf? Ani si miidhuun barbaadu. Amma ati Sumayyaaf miliyoona tokko kennite anis mirga dhaaluu nan qaba. Maaliif jaartii lammaffaati? Miliyoona takka naa kennita. Garuu ani immoo siif jedhee waan baay'ee si jaaladhuuf baay'ee waan si mararfadhuuf achirraa 100 siifan kenna. Achirra miliyoona tokko siif kannee ati dammoo deebite 100 naaf kanna. Ani nama gaariidha baay'ee. Namni akka kan keetiin jiru atummaa si idoo wajjii walitti nuuf ittee nu araasitee naaf sayidoon tokko nu goote rakkoon takka jiru. Ani miliyoona caalayyuu nama naa kennamuu qabudha garuu si miidhuun barbaadu. Naaf yaaddeeti. Siifan yaade beektee miti. 100 si kennuudhaaf murteessee ofirratti murteessee bakka haa fudhattu jedheeti. Namni akkana gochuun hin jiru baruu. Namni akkana waliin namaaf hiixu hin jiru. Ani mee maallaqa hojii si gaafadheen beekaa bilbilee. Hin beeku. Ati dhaaltummaa maallaqa bichaan walafallee irraa qoodamuu deemta miree waa baay'ee qoodamte hoo akkam. Aragana Sayidiyyuu waliin qooddanna.
Danda'ama sunis. Anis haga tokko wajjin jaman maqaan na ani- badee jira. Anillee haga tokko addumaan fudhanna jedhee yaada. Roozaati yamaan akka ta'e beektaa? Ani miliyoona takka kiyya naa kenni. Innis immoo waanuma naa kennu Saayidaan isinifan dhiisa. Nuuf dhiiftaa jechuudha. Rakkoon qabu. Ani Laan ani maallaqa jaaladheeti miti. jaalattee Dubartii waanan ta'eef siif yaadeeti. dhugaadha. Birri si hoyyamu Saayid si hoyya. Saayid naa wayya. Bakka garuu ani siifan yaade. Baay'ee dhugaadha. joortee jirta. Soo Dhugaa. ani akka miidhamtuun barbaadu kan Dhugaa. Mustafaa minxasiyee barxasiyee jettee mucaa mana geechu. Sururii takka tana jala hin deddeemin. Beektee miti? Mucaatiin qal'ate malee bareeda. Hin jajjaba. Dhiirri qallaan immoo astagfirullah. Marfee Dhiirri si qal'aa. waraanee si uqqisa. Okaan siif nafan ta'u, ofiif nafan ta'u. Ananya Akkanumatti ayyarillatti win jetti. nyaadhee gabbifadha kan nyaachisaa. Inni isaatu si nyaachisaa miti kan nyaate sirratti fixa. Inni sun immoo atumtu akka qallattu si godha. Ilaali. Imaan san argitee tan funyee mure erga Saayid bira dhufte ilaali mee. Wayyoo. Dabbaa ishee argite? Dabbaa isii wanni hundi bahee jira. Baheera bara. Eh. Saayid argitee miti? Mm. Ati amma waan biraa yaadi. Ati bareedduu tan intala faranjii fakkaattu tun miti imaan tun qumburreen tunu nama fakkaattee jirti. Ati moo? Duraan bara akkas hin jirtu amma tolee bar funyaan inni haasofti. Hindammoo yeroo isin akkas haasoftu ani waattu ka'ii qabadhu. Badaa dubbii biraatiif tolaaf deemaa jira lola hin dhuumu Ati immoo- Bakka hedduu akka akkas bobboonti na aarsiteerti. Amma imaanaati funyaan loggoo haasoftu argitee miti? Osoo Saayid si tuqee barati. Gurra lamaan keetiin haasofta afaan kee cuqqaallattee. Bakka waa qaba. Ugaa waa qaba. Isin martuu argitanii. Ani gaa. Isin agartan anis arguu qaba guyyaa takkaafis taatu jedhee. Amma isin jaarsoliin isaa kun bakka isa iddoo faffaarsitan kun bakka jechuun jira hedduu takka bakka akka wayii na guggodhaa hin beekan. Natti habaasa bakka. Ani sitti himu ani Saayid jechuudha. Osoo ani Saayid bira jiraadhe. Faranjii akka fakkaadhu beektaa? Hin fakkatte. Ammayyuu maal fakkaata bar faranjii. Nan fakkaadha nammayyuu maaliif akka ta'e beektaa? Abbaa feete caalta. Bakka. Si jammar tana funya muree jedhan of hin qixxeessu tana. Qixxeessi. Hin qixxeessu. Ani immoo laal siifi Saayid araarsee amma akkaawuntii kiyya siifan ergaa walitti araaramtanii akkuma fixxanitti daftee xaxawu gootee galchita ishee. Saayid ishii bakka isuma dura isaa waliin nuufiti. Rakkoon qabu. Ani si amana amantaa. Addee. Ani har'aa siifi Saayid walitti sin araarsee miti boru ganama imaamana kanaa baasuu nan danda'a. Baasuullee baattuu anumaaf isa waliin nu araarsi. Ani amma woo cinqamee maal je'ee yoo aaruu duraan isa boo'ee himadha maal jamma namatti himadhu dhabee jira bakka. Aaraan amma si araarsa. Bakka isuma. Atumti amma akkaawuntii si ergu Amma irratti birrii galchi malee. qoyka dura Saayidoon dhufee wajjin xumurannee yeroo jenne siif erga birriira. Wayyaa bakka bira ciistee halkan guutuu waan kanaan dura sitti dhaga'ame itti machaa bulta yaaddee. Bakka. Mataan isaasam nagiraat እኮ ነው ና ቁጭ በል እስኪ ታይሜ Saayid imaan argite akka dubartiilleen kakaastu isaatu akkana godhi jeetti mamalee wallaan. Hin balleesse. Hin koorsee micoo. Saayid Ate maaliif ani Saayid maaliif akkana kadhattee ol deebiste mucoota nutti? sitti muu Saayid Sitti muu jira. ati nama gaariidha. Rabbillee bar nama balleesse afuu godhaatoo of biratti qabaa jedha. Beektee miti ati immoo muslima afuu jechuu qabda. Beektee miti wanna darbe dhiisuu qabda. Ishinis immoo badii ishirraa barattee dhiifama gaafattee jirti. Namni dhiifama gaafatu badii isaa amane immoo guddummaadha bakka yaaduudha. Xinneenyummaa miti kun. Kanaaf atis immoo wanna kanaan dura balleessite gara duubaa dhiistee waliin araaramuu qabdu. Nu jaarsaaf jaartii ta'a miti miti. Araarama bichaan barbaada malee ni. Bakka. An Saayidoo urgaan ati sirraa wallabee hedduu takka rakkadhee hedduu takka jiraan nama bilbilee yoo rakkadhee Jechuun namni namaaf qoricha namni bar maallaqaa fi bichaa miti. Jechuun fakkeenyaaf yoo rakkadhe simoon na bira dhaabbata yoo waan takka aaresitti bilbiladhee himadha bakka siin addaan fagaachuun hedduu takka namidhee waan ta'eef. Namni akkamitti yaada seete? Namni gaafa rakkatu maallaqa qofa isa. Maallaqa. Garuu namni namaaf qoricha. Qoricha. Kanan beektaa? Ayyuu sirriitti argite. Ani amma maallaqa nan jaaladha Saayid. Jaaladha. Fedhaan. Garuu immoo Saayid Roozaadhaaf qoricha, Roozaan Saayidiif qoricha, Roozaa fi Saayid anaaf qoricha. Qoricha jettu.
Farmaasii miti qoricha rabbu mana hundaafu wanta nafsi walii araarsuu barbaade maali? Icciitiidha. Icciitiin haajettee noomti icciitiin sun maal naa himi gaafata? Imaan bira jirtu oofee miti yookiin haajettee? Rozaaye. እሺ Maa isin icciitii sillee hin beektu? hin beekti. Imaan deebii jettee maal Si biratti akka sitti haasa'uun barbaaddu malee ishiin. Jechuun namni hirrummaa isaa bira of biratti teechee gaafa haasoftu itti dhaga'ama. Dhugaan sin jedha. Baay'ee dabalatti. Maal rakkoo? Ati sakkoon si maayikii isa argaa? Baay'ee tokko nama rarti. Dhugaan dhukkubsatti bar du'ee. Roza moo? Maaltu qabu? Maal goota akkatti? Nama rarti. Maal goota? Nama rarti. Wallahi akkatti sii boo'u. Kinki jibdaan yaada garuu immoo akkatti irraa wal garra. Maal ta'e? Dhukkubsatte. Maaltu dhukkuba? Bakka baay'ee dhukkubsattee jirti. Ani du'eedha. Kanaaf namoonni ani as qayyame yookaan nama mufachiise hunda dhiifama gaafachuun qabaa jette. Kanaaf ati suuta jettee Maal dhibeen maali? Dhibeen maali? intaniidha jedhanii Maal ta'e dhukkuba? Hin boo'in waanti? isi sainoo isa yeroo biraan sitti hima mana yaalaa gaafa geessinu sitti hima amma anumaaf jedhii too dhiifama jedhiin bannaatin araaramiin arabalazaa of ajjees amma ishii biratti waa'ee dhibeen kaasinii gaaf tokko qophaa ishii waamtee maal akka taateen gaafattaa har'a garuu garaa nakaatiin araaramaa baqa anumaaf jettee please. Maal dhibee ati hin beektu? Ani hin beektu. Amala susitti mi'aatuun bootta waan ta'eef nu lamaan wal qabannee boonyaan immoo shaggaan ta'u immoo namni biraas hin dhagaa. Rabbi isaa feesu maal ta'e garuu fayyaa qabdi. Waan taatee kun yoo lana fayyaa fakkaatti. Keessi ishii qullaa kafanatu akkanatti deemaa ni bar. Keessi ishii qullaa taanatu argee. Amma akka nun dhageenye. Amma iji koo dimateera. Bootti akka malee bootti. Akka nama rasta. Roozaa. Wayyee. Kottu Geessitanii? geessine waan Maal jirullee taatee ijji mastaa? Wal loltammoo? intiniidha mabraatii baay'ee hoonattiif hin jaaladhu. Amma Roozaa waan jirutti mee jira har'a araaramaa guyyaa 3 booda ol qaxaraatoo waliin haasaa'a. Amma kaatoo afuu waliin jedha. Ana jedhan inni kan araarsuun qabu. Afoon adda. Gosh. Jaallattu. Nyaata Guyyaa nyaatu qoqqatte. Nyaatu qoqqatte. Nyaata. booda walumaan haasoftu. Amma araaramtanii afoo sinjee gaafa barbaadde bilbilii tottaasa'i. Eshi? Dhiifama kan lafa birrii haa goddomaa miti. Eshi bakka. Dhiifama wallahi. Afoon adda. Bakka. Dhiifama. Said. Imaan si waamaa jirti Waan Said. rakkattu waan barbaaddeef wanti jedhe. Imaan si waamaa jirti Said. Waan barbaaddeef wanti jedhe. Said. Imaan si waamaa jirti. Said. Maa yaayi? Imaan si waamaa jirti. Yaayi. Si bakka. Ati immoo gaafuma takkaan akkanatti irratti maramtaa'e. Wanidha. Xiqqoo koraa jedhi malee dhiirri isaa akkana hojjetu hin jaallatu. Maal jetteen ayyuu? Maaliif akkatti nama maramoo gartuu na jaallataa bara. Dassi jedhe. Yeroo inni akkasii nama maramu san qaamni kee kullaan akka nama ifaan qabee kaarabaan qabee jechuudha. Shukna jedhe. Eenyummaa koo beektee miti? Hoosii qunnee jira barate. Maal jetteen garuu ati? Said. Ani al takka bicha akkana qabee. Gaafan jedhuun araayyitiyya. Ati erga na hungatte miti Roozaa wajjin naan jedhe. Eertiraa wajjin deemee na araaramu naan jedhe. Dhunguma kan keessa. Akkatti na jaallata argitee baay'ee na jaallata sin hin jenne. Sobda malee fincaan sana obaasu. Araani fincaa'aan erga fincaa'eeyyuu gara waggaa 3 ta'eera. Akkas deebitee Fincaa'een beeku. Maa qabadhu akka. Akkaawuntii. Amma mileenni takkaan darbu miti guyyaa takkaan. 5,500 gochaa galchita rakkoon qabu deemu. Abisiiniyaa si wayyamu. Kuma dhibba shan sii galcha caqasii hedduu takka ayyuutiyyaa hedduu takka naaf galatoomii ati nama gaariidha. Nama namaaf yaadu nama ansaa'idoo eessattiin araarama jedhee yaadaa ture walitti nuuf fixxeetiin hin jirta. Garuu ammaaf jechuudha dhugaa rabbii dubbachuuf sumayyaanillee kuma gaafa birrii mana binnee maal jenne sanii kuma 20 naa galchitee turte. Isarraa dabalata. Kuma 20 yeroo naa galchitu kuma 10 balleessee jira. Kuma 5 haftee 5 addaan fudhanne akkaawuntii naa erge. Kuma 5 jechuun? Kuma takka 2 3 4 5.
Kana wali galle nafsi. Duba. Kuma shan ani maaltu go kalsi tibita panti tibita ani maaltu go kuma shan. Maaltu nan gari duban Kuma shan inen ani Said se hararse. Miliyeena sira isa lafa bite miliyeena isa sifida. Dura mal nan jettat. Ani bar imi magi yan buse bar. Ma imbotet. Ma fan bo ani ma fan bo jammat. Ani wayti birri nagafattu hagni tokko hinjira gafa sinjo hangana yomi sinjen hanga tokko jira sinjen. Chatti kuma shani nama ararsu miti. Safaran mana na fundura jirutu na agarsiisani kuma shani. Ani mo ayyuu miti ani walitti isin ararsu baadha. Said kota ani walitti isin ararsu baadha. Ammas wal sinuloti. Waluloti sisin ayyu ko bakka. Allah kuma lu qabdu Said. Waluloti sisin bakka.